Iraan doorsisa Ameerikaaf deebii kennuuf qophiidha jechuudhaan ibsa baaftee jirti. Iraan pirezidaantii Tiraamp waraana Ameerikaa dooniiwwan Strait of Hormuz ganama baasuudhaaf akka jalqabu beeksisuu isaaniif deebii kennitee jirti. Ministeerri dhimma alaa Iraan qoqqobbii kana ilaalchisee doorsisa Ameerikaaf deebii kennuudhaaf qophii ta'uu isaa beeksisanii jiran. Ibsa dhaabbata oduu Meerkoodeen immoo dubbiimaan Ismaa'il Baagiin Iraan eegduu fi eegduu galoo galaanaa ta'uu ishee itti fufti jechuudhaan ibsan. Doonnii fi dhaabbilee doonnii nageenya isaanii mirkaneessuudhaaf aangoota Rippaabilikii Islaamaa Iraan waliin tumsa akka barbaachisu sirriitti beekuus jedhan. Akkasumas biyyoonni olaantummaa seeraa hordofan gocha seera alaa Ameerikaan hordofuuf sababbii akka hin jirres dubbatanii jiran. Kanaan duraas hoogganaan ajajaa giddugaleessaa Iraan humna waraanaa biyya alaa kamiyyuu galoo galaanaatti dhiyaachuu yookaan seenuudhaaf yaalu keessatti waraana Ameerikaa weerartuu dabalatee akka haleelu dubbatee turu Ajaans Faraans Pireesiin gabaasanii jiran. Hojjettoonni doonnii Iraan ji'a darbee humna galaanaa Ameerikaatiin qabaman Teeraaniif dabarfamu ibsan. Hojjettoonni doonnii Iraan ji'a darbee humna galaanaa Ameerikaatiin qabamanii Teeraaniif dabarfamuu isaa Paakistaan beeksiftee jirti. Hojjettoonni doonnii Iraan baatii darbee Ameerikaan qabamte 22 Paakistaanitti dabarfamuu isaanii ifoomsan. Mootummaan Paakistaan har'a aangoota Iraanitti akka dabarsan beeksisanii jiran. Humni Ameerikaa tuskaan ergamisa ilaan rukutame booda ji'a darbee to'annoo jala oolchee ture. Iraan taatee kana galaana irratti saamicha galaanaa jechuudhaan ibsitee kan turte yoo ta'u, pirezidaanti Tiraamp doonniin kun qoqqobbii galaana keenya jalaa miliquudhaaf yaaltee turte garuu hin milkoofne jechuudhaan ibsa laatee ture. Waraanni Iraan yoo US Strait of Hormuz seente haleellaa cimaa akka raawwatu akeekkachiisa baasee jira. Ibsa eegdota warraaqsa Islaamaa irraa amma kennameen US Ameerikaaf Israa'el dabalatee biyyoonni takkalleen yoo Strait of Hormuz keessa seenan akka haleelu akeekkachiisa cimaa baastee jirti. Waraanni Iraan yoo humni galaanaa Ameerikaa Strait of Hormuz seene akka haleelamu akeekkachiisa laattee jirti. Doonaald Tiraamp doonniiwwan galoo galaanaa keessatti ukkaanfamanii turan keessaa baasuudhaaf murteessuu isaanii beeksisan. Ibsa ajajaa giddugaleessa Iraan baase kana akka jedhutti humni waraanaa biyya alaa kamiyyuu naannicha keessa seenuudhaaf yookaan itti dhiyaachuudhaaf yoo yaale keessattuu humna waraanaa Ameerikaatti loltuu ni rukutama jechuudhaan ibsa laatan. Meejar Jeneraal Ali Abdurrahmaan Iraan haalli kun waraana isheetiin to'annoo jala jiraas jechuudhaan kan ibsite yoggaa ta'u, irra deddeebiin dubbachaa turuuf murtee cimaa akka kenniteef irraa fagaachuun haala hunda keessatti Teeraan waliin akka tumsitus yaadachiisanii jiran. Ibsa waraanaa kan miidiyaa Iraaniin Irbii jedhamuun kan qoodame wiixata darbe Tiraamp doonniiwwan isaanii biyyoottan doonnii isaanii Strait of Hormuz keessatti qabamte akka gargaaran dubbatanii turan. Kana hordofuudhaan humni galaanaa Ameerikaa loltoota isaa xiyyaarota waraanaa isaaf qophii irraa akka tures beeksisee ture. Nageenya Iraan baha giddugaleessaa keessaa fi Ameerikaaf doonniiwwan isaanii bishaan daangeffame keessaa akka baafamu saboota kan beeksisan hoggaa ta'u, kanaafis bilisaan hojii isaanii hojjechuu danda'u jechuudhaan Tiraamp fuula miidiyaa hawaasaa isaanii irratti barreessanii turan. Doonaald Tiraampiin doonniiwwan biyyoottan Strait of Hormuz keessa buufatanii fi Ameerikaan deeggarsa ni gooti jechuudhaan erga dhaadatanii booda kun taanaan tarkaanfii cimaa akka fudhattu Iraan akeekkachiisa cimaa baastee jirti. Namoonni galaanarra deeman 20,000 fi doonniiwwan 2,000 ta'an ukkaanfamuu isaanii ibsan. Doonaald Tiraamp Ameerikaan doonnii Strait of Hormuz keessatti qabaman achi keessaa dursa ni kennitiis jedhan. Isaan dursa biyyoota miseensa dhaabbata mootummoota gamtoomanii walgahii Londanitti kan taa'ame irrattis Iraan doonnii idil addunyaa addaan kutuu ishee cimsanii balaaleffatanii turuu ibsan. Walgahiin kun murtee dhaabbata galoo galaanaa idil addunyaa yookaan ejensii addaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii kan doonnii to'atu hoggaa ta'u yaada dhiyeeffame kana fudhatee jiraachuu kan ibsan. Iraan nageenya hojjettootaa doonnii balaadhaaf saaxiluudhaan naannoo galaana irratti balaa guddaa uumtee jirti jechuun ibsan. Sagalee kennameen booda itti gaafatamaan dhaabbatichaa Ariinsoon xiyyeeffannaa namootan doonnii oofan gargaaruudhaaf dhaamanii jiran. Akkaataa dhimmoota kana irratti hojjechaa jiru irratti ammoo muufannaa koo ibsuun barbaadaas jiran. Mariiwwaniif adeemsi kun namootan galaanarra deeman 20,000 fi
dooniiwwan 2000 ol ta'an torbaan 9 ukkaanfamanii turan akkamitti akka gargaaran hin argu jechuudhaan ibsa laatan. Oduutti aanuun ammoo loltuun 15,000 xiyyaaronni waraanaa 100 ta'an piroojeektii bilisummaa Tiraampiif deeggaruuf qophii xumuruu ibsan. Ajaja giddugaleessa Ameerikaa Seentiikoom piroojeektiin bilisummaa Tiraamp akkamitti akka hojiirra oolchu ibsee jira. Ibsa wiixata kaleessaa baaseen ajajni giddugaleessa Ameerikaa Ebile 26 piroojeektii bilisummaa kan deeggaru yoo ta'u, doonni daldalaa karaa Strait of Hormuz nagaan akka darbu ni taasisa jechuudhaan dhaadannoo dhageessan. Deeggarsi kun loltoottan 15,000 misaa'iloota qajeelfamaa balleessaniif xiyyaarota 100 of keessatti kan qabate ta'uu ibsan. Daldala boba'aa addunyaa keessaa harki 40 kan oomisha boba'aa fi xaa'oo baay'ee qabu galaana kan geejjibamus jechuudhaan Seentiikoom ibsan. Ergamni dhoorkaa galaanaa keenya nageenya naannoo fi dinagdee addunyaatiif murteessaadha jedha ajajaan Seentiikoom. Ergama ittisa kanaaf deeggarsi nuti goonu nageenya naannoo fi dinagdee addunyaatiif barbaachisaadha jechuudhaan ajaja Seentiikoom ibsanii jiran. Tiraamp Ameerikaan dooniiwwan Strait of Hormuz keessatti qabaman baasuudhaaf hoogganaa jirti jechuun ibsa laatan. Wiixata kaleessaa biyyoottan doonni isaanii Strait of Hormuz keessatti qabamte akka deeggaraniif akka gargaaran dubbatanii turan. Nageenya Iraan baha giddugaleessaa fi Ameerikaaf dooniiwwan isaanii bishaan hin daangeffame keessaa akka baafamu saboota kaanis akka gargaaran ibsa laatanii turan. Wanni haaraan gidduu kana dhaga'ame maali keessumaa immoo waan Doonaald Tiraamp ula Hormuz wal qabsiisee dhiyeessaa jiru maal achirraa kaana? Erga waraanni Iraan jechuun Ameerikaa fi Israa'el wal ta'uun guraandhala 28 Iraan irratti haleellaa eegalanii ergasii Iraan immoo haleellaa haaloo ba'uu fudhachuu itti fuftee ulaan Hormuz yeroo sumarraa ka'ee cufamee jira. Ulaan daldala addunyaa fi akkasumas immoo daddabarsa boba'aaf baay'ee murteessaa ta'e. Inni kun cufamuun addunyaa baay'ee miidhe. Isa kana bansiisuudhaaf Ameerikaan keessumayyuu Doonaald Tiraamp yeroo garagaraatti ergaa akeekkachiisa qabu, ergaa mariituu hin taane ergaa akeekkachiisa qabu dabarsaa ture. Garuu hin dandeenye gama kanaan innumaayyuu qondaalonni warra lixaas dabalate qondaalonni garagaraa Iraan Ameerikaa irratti yookiin Tiraamp irratti olaantummaa fudhatte jedhaa turanii. Isa kanaaf ammas deeggarsallee gaafatee biyyoonni baay'een hin kennineef. Ammas bifa akeekkachiisa qabuun garuu immoo tooniinsaa akkaataan dubbiinsaa laafaa ta'een dooniiwwan ulaa Hormuz keessatti ugguramanii yookiin immoo qabamanii erga bahanii yookiin manatti hin deebine yookiin hin imalle ulaa Hormuzii fi naannawa sana jiran nan baasisa jedhee jira. Tiraamp kaleessadha kan inni ibsee. Kunis erga Iraan karoora haaraa dhiyeessite karoora dhimma marii jechuudha. Isa boodaadha Tiraamp kan miidiyaa hawaasummaasaa Truth Social irratti dooniiwwan hundayyuu nan baasisaa karaa nagaadhaan walabummaan yabala galaanarraa akka mirkanaa'uun godhadhee inumayyuu maqaa opereeshinii kanaa Project Freedom jedhee moggaase walabummaa imala yookiin yabala galaanarraa mirkaneessuu kan jedhudha. Gaafa ibsee inumaa dhimma kanarratti Iraan wajjin fa'aa mari'adheera jedhee mariin sun marii abdachiisaadha, marii abdii qabuudha, marii bu'aa gaarii qabuudha jedhee ibse. Gama Iraaniin dhimma marii kanarratti homaa jedhamuu baatus kanarraa ka'ee dooniiwwan kunneen achi keessaa baasuun US'if Iraaniif akkasumas biyyoota baha giddu galeessaatiif waan faayidaa guddaa qabuudha jedhee biyyoota baha giddu galeessaa eenyufaa garuu akka ta'e maqaan eerre yaa isa kanadha. Ulaa Hormuz keessaa erga waraanni Iraan eegalee amma ji'a 2 caaleera. Ergasii dooniiwwan 2,000 caalan achitti qabamanii jiru. Kanneen doonii irra hojjetan immoo namoonni 20,000 caalan achitti guramanii jiru. Isaan kanan baraaraa kun dhimma namoomaatii gargaarsa namoomaatii Iraanis akkasitti hubattee nu cinaa dhaabbatti abdii jedhu dhiyeesse tura. Gama Iraaniin maaltu jedhame isa jedhu itti dhufnagaa akkuma tamma kaafte dooniiwwan hedduun achi keessatti uguramanii biyyoonni adda addaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii dabalatee namoota kanaaf yookiin dooniiwwan achi keessatti uguramanii jiraniif furmaanni waaraan akka kennamu yeroo adda addaatti waamicha addunyaadhaaf dhiyeessaa jiraniga. Akkuma sila kaase
marii isaanii keessatti Iraan qabxiiwwan 14 dhiyeessuun ishee yaadatama. Isaan keessaa ulaa Hormuz akka hin ugguramne Ameerikaan akka kaastu akkasumallee waraana amma adeemsifamaa jiru kan Libaanoositti keessatti taasifamaa jiru dabalatee akka dhaabbatu dhimmi nikularaa Ameerikaan barbaaddu garuu kanaan booda akka ta'u kan ishiin dhiyeessite. Isa kanatti Ameerikaan ammayyuu gammachuu hin qabdu. Kanaaf sadarkaa waliigaluu isaanii yookaan immoo yaada kana fudhachuu Ameerikaa baay'ee ulfaataa natti fakkaata. Ammatti deebiin kennine garuu Tiraamp maal jedha ittiin gammanne waan Iraan dhiyeessaa jirtutti kan jedhudha. So Iraan isamma Ameerikaan humnaan bansiisuudhaaf baajata guddaa yookiin immoo humna waraanaa guddaa ramaddee ulaa Hormuz kana bansiisuudhaaf marii Iraan wajjin otoo hin taasisin otoo waliigaltee hin taasisin ni danda'ama isa jedhu akaafnume amma. Wanti guddaan sanadha. Ammas taanaan warri Tiraamp yookiin qondaalonni Ameerikaa Tiraamp dabalatee ajajji giddu galeessaa Ameerikaa waan kana mariidhaan jedhanii fakkeessan iyyuu malee humnaan akka raawwachuuf deeman wantootni tokko tokko akeekan jiru. Fakkeenyaaf humna waraanaa loltoota haaraa 15,000 ta'an fa'aa opereeshinii kana faana akka ramadan xiyyaarota waraanaa fi misaayiloota hedduu opereeshinii kanaaf akka ramadanii ittiin milkeessuuf akka hojjetan. Kana jechuun ammas humna fayyadamaa jiru jechuudha. Iraan isa kana eeruudhaan ammas Ameerikaan olaantummaa ishee mirkaneessuudhaaf hojii hojjetaa jirtuudha malee hojii dhuguma gargaarsa namoomaa miti jettee dooniiwwan achitti ugguraman maqaa baasuu jedhuun opereeshiniin geggeeffamu kamiyyuu yookiin immoo qaamni alaa kamiyyuu ulaa Hormuzitti dhiyaannan tarkaanfii sanaan walgituun fudhadha jettee ibsaa jirti. Qondaalonni Iraan amma yeroo kam caalayyuu waan wal ta'an fakkaatu dhimma kanarratti erga Tiraamp waan kana ibse qaamoleen qondaalonni nageenyaa warri miseensonni paarlaamaa eegdonni warraaqsaa ministeerri dhimma alaa qaamoleen mootummaa hundi yaada wal fakkaatu dhiyeessaa jiru. Keessumaa immoo waraanni Ameerikaa dooniiwwan waraanaa Ameerikaa duubatti deebi'uu isaaniitiin wal qabatee Iraan akka waraana kana injifatteetti of ilaalaa jirti. Kanaaf qabxiiwwan jajjabaa duraan laaffistee kaaftullee amma haalan kan ishiin jabeessaa jirtu. Keessumaa dhimma nikularaa fi dhimma misaayilaatiin wal qabatee otoo waliigalteen hin taasifamin mariif hin dhiyeessuu kan jechaa jirtuuf. Kanaaf egaa Ameerikaan immoo haala kanattiin injifachuu dandeessu dhagaa tokkoon simbira lama jedhamu biyyoota galoo galaanatiif meeshaawwan gurguddaa dhiyeessaa jirti. Tiraamp yoo Iraan amala badaa agarsiifte yoo ta'e yookaan immoo haala amma jirtu kanaan itti fufti yoo ta'e gara tarkaanfitti deebinaa jechuun isaanii yaadatama. Kana jechuun dooniiwwan isaanii gara qarqaraatti siqanis ammas haleellaa sanatti deebisuu hin dandeenya yaada jedhu kan kaasanii biyyoota galoo galaanatii fi Ameerikaan meeshaalee waraanaa gara $8 biiliyoona 8.6 ta'u gidduu kana raggaasiftee jirti. Kana jechuun biyyoota akka Israa'el, Kaatarii fi Yuunaayitid Arab Imireet dabalatee meeshaalee waraanaa keessumaa Iraan erga Israa'elii fi Ameerikaan waraana irratti bananii humna ittisaa isaanii haleelaa turte biyyoota baay'ee keessatti miidhaan qaqqabee jira. Meeshaaleen ofirraa ittisuu isaanii dadhabee jira. Tokkoffaa meeshaalee ofirraa ittisan kana kan Ameerikaan isaaniif ergitu, lammaffaa immoo kan haleellaa misaayilaa raawwachuu danda'an. Kana jechuun Ameerikaan gama tokkoon meeshaa waraanaa gurguratti, gama biraatiin immoo biyyoonni kunneen hidhatanii Iraan irratti duuluu akka isaan danda'aniif yoo waliigalteen kun hin danda'amu ta'e gara waraanatti deebi'u yoo ta'e isaanis dhiibbaa akka taasisan meeshaa waraanaa maallaqaan itti gurgurataa jirti jechuudha. Egaa biyyoonni galoo galaanaa haleellaa Iraan irratti raawwataa turteef akkamitti akka deebii kennan irratti torban darbe mari'ataa turani. Kun egaa maal ibsaa? Tokkoffaa Ameerikaan Iraan hin dadhabsiisaa, gama biraatiin immoo meeshaa waraanaa gurgurataa akka jirtu addunyaa irratti egaa Ameerikaan meeshaa waraanaa gurgurachuudhaan biyyi ishiidhaan dorgomu hin jiru. Meeshaa waraanaa addunyaa kanarratti gurguraman keessaa 43 kan Ameerikaan gurgurattu. Kana jechuun meeshaa addunyaan kun gurguru keessa harka walakkaa Ameerikaatu gurgurata jechuudha. Otoo waraanni Iraan hin eegaleen kun namoonni gara miliyoona 2 ta'an oomisha meeshaa waraanaa irratti hojjetaa jiru Ameerikaa keessa. Lammiileen miliyoona 2 indaastirii oomisha waraanaa irratti hojjetaa jiru. Kana jechuun biyyi tokko akka biyyoonni akka Jibuutii fa'aa, Giinii Bisaa'uu fa'aa lakkoofsa isaanii miliyoona 2 gadi
biyya guutuutu meeshaa waraanaa oomishuu irratti hojjetaa jira jechuudha. Kanaaf Ameerikaan waraana tokko keessaa gaafa harka qabaattu yookiin dantaa biyyaalessaa ishee eegsifachuuf yookiin immoo meeshaa waraanaa gurgurachuuf ta'a jechuudha. Mee gara xumuraattis ni finna. Maal fakkaata waliigaltee irra ga'uu danda'u biyyoonni kun moo deebi'anii gara waraanatti galuu danda'u? Kanaaf kan xiqqoo abdii nama kutachiisu waa'ee ulaa Hormuuz sanatti deebi'uu dandeenya. Sababni isaa Iraan ammayyuu taanaan dhimmi niwukilaraa fi dhimmi ulaa Hormuuz mariima keessa iyyuu galuu hin qabu jetti. Tokkoffaa sagantaan niwukilaraa isheetti ufuu barbaaddi dhimma kanarratti bal'inaan mari'achuun barbaadu jetti mirga kooti jetti. Ameerikaan immoo irratti xiyyeeffattee kan isheen barbaaddu waa'ee dhimma niwukilaraa kana Iraan akka dhaabduudha kan isheen barbaaddu. Marii jalqabaa irratti numa Iraan yureeniyeemii kana gabbisuu waggoota 5 akka dhaabdu fa'aa walii galamee ture jedhanii Ameerikaan garuu waggaa dheeraadhaaf yureeniyeemii gabbisteeyyuu Ameerikaaf akka kennitu Ameerikaan kan isheen barbaaddu garuu yeroo gabaabaa kanaaf utuu hin taane waggaa dheeraadhaaf yookiin immoo guutummaama guutuutti akka dhaabduudha. Iraan kana gochaa hin jirtu. Kana jechuun mariin isaanii waan abdii qabu miti jechuudha. Kan biraa ulaa Hormuuzii wal qabatee Iraan kan jettu ulaan Hormuuz abbummaadhaan kan eegamu qabeenyummaan isaas kan Iraan qofa. Addunyaanis akka beektu Ameerikaanis eenyuyyuu diinnis firris kan akka beekuudha jettee kan isheen ibsite har'allee qondaalonni Iraan akkasitti ibsaa jiru. Kanaafuu dhimma ulaa Hormuuziin wal qabatee qaamni alaa dooniis haa ta'uu kubbaaniyyaas haa ta'uu biyya alaas haa ta'uu kan ulaa Hormuuzitti fayyadamuu barbaadu Iraan karaa Iraan wajjin yookiin Iraan waliin yoo dubbate qofa jettee biyyoonni addunyaa olaantummaa seeraa yookiin immoo seera idil addunyaa hordofan gocha seeraan alaa Ameerikaa wanti isaan hordofaniif hin jiru karaa koo dubbatanii fayyadamuu danda'uudha kan isheen jettu. Qabxiiwwan kana lamaan qofa gaafa laallu jarri kun mariitti waan deebi'an hin fakkaatu. Inumaayyuu immoo Iraan Ameerikaan loltoota ishee isheetti buttee keessee ba'a giddu galeessaa keessa jiran akka baastu fa'aa gaafatti Ameerikaan immoo sana waan gootu hin fakkaatu. Amma immoo itti dabalteeyyuu humna waraanaa ergaa jirti amma isaa Project Freedom jedhamu kanaaf opereeshinii kanaaf kun mataan isaa dubbii biraa kaasaa Iraan kan jechaa jirtu waraana hamaatu sababa kanatti ka'a. Ammoo tarkaanfiin Ameerikaa kun waliigaltee dhukaasa dhaabu labsamee turellee kan jeequudha. Ameerikaan kanatti bufti taanaan isheenis waraanatti akka deebituudha kan isheen dhaadachaa jirtu jechuudha. Kanaaf egaa Iraan biyyi tokkoyyuu mee namni tokko karaa Hormuuzaa bahu kan jedhu fakkaata mariidhaafis akkasumas waraanaafis ani qophiidha kan jedhu irra deddeebitee kan kaaftu ammallee garuu abdiin jiru tokko Paakistaan keessatti biyyoonni lammanuu deebii isaanii walii ergaa jiru mari'ataa jiru ammayyuu abdiin marii hin dhaabbanne biyyoonni kun walii galaniit nagaan bu'amoo walii galuu dadhabanii gara waraanatti deebi'uu ni jedhu kan eegamu ta'an.